Ashamaakam hordoftoota kiyya bakka irratti nageenya sanaa qabeechaa har'a viiloogii isiniif dalaguufan jechaadha. Ammaa kun guyyaarraa waliin daawwadhaa si'achuu barbaada. Odaa waardii marsaa torbaffaatu gaggeeffamaa jira. Irratti hirmaachuuf bokkuu maltiimiidiyaa fi hojjettoota isaanii waliin taara iskaayilaayit hoteelii deemaa jira jechuudha. Namoonni chaanii kana faana tatta'oo jiraatan sabskiraayib gochuun dagatanaa mallattoo nootifikeeshinii tuqaachuu barbaada. Yaada qabaattan koomentii barreessaa. Oolmaa keenya oolmaan daawwannaa eenyu badhaafamaa eeyyotuun badhaafamu deemiidhaan siingiliidhaan yeedaloodhaan kiliippiidhaan moota dheengadda viidiyoo isiniif dalageen ture kan kuulsuree irratti akkaataatti filattan viidiyoo isiniif hojjedheen ture. Har'a immoo nyaataaf inni isaa waliin daawwanna jechuudha. Saniif agarumaatti nu daawwadha. Viidiyoo bareedaa Yaaqoob Tasfaa isiniif hojjeta. Meebi nachitti na eegaaraan bokkuu maltiimiidiyaa irra hojjedha. Kaameraamaaniidha amma yeroodhaaf jechuudha. Viidiyoon kun yoo isinii tole laayikii godha agarumaatti daawwadhaa isiniin faana tura. Hordoftoota kiyyaa viiloogii kan isiniif waraabaa jiru Yaaqoob Tasfaatiin bokkuu maltiimiidiyaa keessaa kaameraamaanii ta'ee namoota haasofsiisaa jira. Viiloogii kanatti akka gammaddan akka bohaartan abdii guddaan sirraa qaba. Ani gaheen koo kanadha kanatti jira. Namooti yeroo jalqabaaf gara chaanaalii kiyyaa dhuftanii sabskiraayib gochuun dagatina mallattoo nootifikeeshinii barbaada. Yaada qabaattan koomentii barreessaa. Qophii kun itti fufaa daawwaddaas jechuu barbaada. Artisti Adam Muhammad albemiidhaan dorgomee jira. Nyaataaf nyaatu maaliif namootni waliin dorgome suuraataa akkana ifaatu jira, kursurree ifaatu jira. Kursurree fi suuraataa akkana keessa namni tokko nyaata jedhee tan hundi qaba. የሰባተኛው ኦዳ ዋርድ ምርጥ ቪዲዮ ክሊፕ እጩዎች የሰባተኛው ኦዳ ዋርድ ሚውዚክ ቪዲዮ ቤስት ሚውዚክ ቪዲዮ አዋርድ አሸናፊ ሄለን በርሄ ይሄ ሽልማት ለሱ ነበር ብዬ ነበር። የሱ ሽልማት እንዳለ ስላላወኩኝ ነው። በጣም ሃርድ ወርከር ነው። በ24 ሰዓት ውስጥ ነው ይሄንን ዳይሬክት አድርጎ ቦታውን ፈልጎ የሰራውና በጣም ነው የምወደው፣ በጣም ማከብረው። አመሰግናለሁ። ቴንክ ዩ ሀዬ ገለቶማ ወሪን ለተኔ አንገባውማት ዋንጂ ችብርፋዱ ሲልበከና ወጂ ሙደኑ አዳቀምና ሄለን guyyaa tokko booddee Ameerikaadhaa koonsartii qabdi. Har'a galgala liiteetu leeyitoo viidiyoo kun karoorsinee boor waraabee dhumuu qabaadhaan jedha. Heelan akkasittiin eenan ani ayyaanni kun akkumaa jira bunani keessaarii maal jira ati yoo dandeessee boori takka waraabnuuf haalanaa bijeessee lakkii danda'uu jedhee bibila gochuufadha. Jaarsummaa seenaa girmaa kan seenaa diizaayinatti baasnee seenaan adaraa kee leencoo eelan boodee ofitti kanaaf ji'a lamaaf sadii ol Ameerikaa waan turuu dandeessu pliis akka ta'e godheetti. Boor ganama baanee lookeeshinii ilaallee sa'a booda liibsii ishee waraabnee gaggeessine siinii diraamaaf shubbisa guyyaa biraa waraabnee akkasittiin ba'ee gaafa badhabamu ayyaana waaqayyoon akka inni galateeffachuun barbaada.
jirudha.
Australia harus kena sadar kekira. Artist Shantam Shubisa, Adasa Rizq Adami fi, Basa Ibrahim Wadaira, Jaga Alate, Di Fatima Al-Jikadet. Seperti Bahlawi Al-Basat ነው ከጉቦ የመጣው በጣም ደስ ይላል። ባህላችን የተሳሰረ ነው፣ የማይነጣጠል ነው። ለዚህ ነው የምናምረውና ደስ ብሎናል። አሁን ሲዳጋ ማይክ ውሳኔ አለ የተሰማውን ነገር ቼንጂዮ ለኮሰሳኒ ራፋቲና खादिमा तो कि ले बेगु हमको सरप्राइज है करना करने तुम्हारे किसी अगर शुरुआत बाएगे मदिरा स्पेशली बहुत फिर हम बना सकते हैं शुरुआत बाएगे मदिरा ये कमरा कलेगा तो को फिर सगली सोचो कि तुरंत का हम क्या फर्क नहीं शेयर करेगा गलत एक गाफना नहीं कर अल्बम बास करत को artistoonni jajjaboon Oromoo mirga dhala namaatiif falmachaa turan yeroo rakkatanii biyya abbaa isaanii keessa baqatanii biyya karaa baqannaatiitti imalan jechuudha. Saasanitti artistoonni Oromoo parsantii 99 ta'u biyya keessa turre kan yaadadhu artistii guddaa kabaju keessa artist Zarii Wadaajoo biyya keessa ta'e irra caalaan isaanii biyya kana keessatti jiraachuu dadhabanii yeroo baqataniitti albam hojjechuu ture. Yeroo sirbi muuziqaa afaan Oromoo hin baanetti saasanitti dhufee albama istaayila biraati istaayila bareedaa qabadhee dhufee albama guutuu baandii guutuudhaan hojjedhee uummanni kootis harka bal'aadhaan baga dhuftee dheena simatee kanaaf gammachuu guddaan qaba. Ani kan odaa awwaarnis guyyaa irratti waan akkasii nagadaa swaadina qabada garuu awwaarni kan bara baraan akka nama fudhachaa jiru ta'ee Video siniif qabne kana fakkaata vlogging jechuudha. Video kana borumtaa isaa buleetanii kan hin ganama waraabaa jiru jechuudha. Argitan amma sa'aatiin 2:00 lamaaf rubuudha jechuudha ganama keessa. Odaa Waardi turre baay'ee bareeda baay'ee namatti tola. Kan sana egaa bokkuma maltiimiidiyaa irraa waan hin tureefi istuudiyootti gashee halkan sa'aatii 5 walakkaadhaan galee san galee dadhabee darrafee outro-llee waraabuu hin dandeenye jechuudha. Video kana hundasaa kan waraabee Yaaqoob Tasfaatii kan ediitii godhu immoo anadha jechuudha. Sanii viidiyoon siniif qabne kana fakkaata vloggiin kana ture jechuudha. Baay'ee namatti tola. Artistoota nyaatan keessaa artistoota badhaafaman liistii isaanii waliin ilaalla. Artistii dhageettii guddaa argate Weellisaa Taaddalaa Gammachuu viidiyoo sinii waraabeera. Akkuma argitan jechuudha. Sirba qeenxee filatamaa bara kanaati immoo Weellisaa Keewol Nagaasaa Jamareedha. Kiliipii viidiyoo filatamaa daayirektiingii Leencoo Fiqiruu sirba Heelen Biree Darammasii jedhudha kan nyaate jechuudha. Albemii filatamaa bara kana Booree kan jedhutu nyaate jechuudha. Suuraa Taakkalee. Engaddaa viidiyoo kanatti akka tilmaamaa turretti suuraa Taakkalee fi Kuursurree keessaa nama tokkotu nyaate jechaan ture jechuudha. Adamaa Marfaa artistoota hedduutu dorgome. Akka kiyyatti suuraa Taakkalee fi Kuursurree keessaan filee ture. Kuursurreen albeemii isaa Haacaaluu Hundeessaa Awwaard irratti albeemii kana nyaatee ture jechuudha yeroo darbe. Amma immoo Booree suuraa Taakkaleetu nyaate baay'ee namatti tola. Sirba ammayyaa filatamaa bara kanaan immoo Natsaannet Sulxaantu nyaate jechuudha. Barriin gaddaa barachaan marsaa sadaffaa nyaataa turte fakkaata. Immoo barriin gaddaa kana Caaluu ta'uu nyaateetti seeni. Sirba ammayyaa kana keessaa gaa Anatu Sosobaa Reeguu ta'uu barraafaatu jira.
Guutuu abarraan filee ture iseetu nyaate haa ta'u weellistuu dubartii cimtuudhaan immoo Faaxee Aaniyyaati. Weellisaa cimaa haarawaan immoo Miiftaa Nuuru. Miiftaa Nuuru kana dhugaa dubbachuuf hin beeku. Garuu sirba filatamaa weellisaa haaraa bara kanaatiin Gajoo Xilahuun filee tureni. Gajoo Xilahuun jechuun yaa hambaa goodarree ishee jedhu. Sirbi kun baay'ee beekamaadha. Demmoo sirba isaa jalqabaatiin sirba baay'ee ajaa'ibaa ture. Isa akka kiyyatti isatu nyaachuutu irra ture jedha. Muuziqaa filatamaa cimdiin hojjetame. Weellisaa Kadir Ahmed Margituu naaf uumamte kan jedhudha. Naaf uumamte nafti jaalala sirba jedhutu jira. Isadha kan nyaate jechuudha. Badhaafamtooti umurii guutuu immoo aartistii Shamtaf Shubbisaa, aartistii Muhammad Ahimad, aartistii Muhammad Sirgaaga akkuma viidiyoo irratti argitan jechuudha. Isaan badhaafamtoota umurii guutuuti jechuudha. Kitaaba walaloo filatamaan immoo Eebbaa Gizaachoo, kitaaba asoosama filatamaadhaan Hiikaa Lammaa, badhaafamtoota Hurjii Baha Afrikaa, Saayiraa, Somaalilaandii irraa Abdulqaadir Kamil Mahammad, Jibuutii irraa Zeemmu Shureem Keeniyaa irraa, Keenii Soul Rwaandaa irraa, Keenit Mugaabe Ugaandaa irraa, Makii Haji Somaaliyaa irraa badhaafamaniiru jechuudha. Odaa Waardiin marsaa 7ffaan kana fakkaata jechuudha. Kristiin Goolamneerra jechuudha. Saniif viiloogii kanatti akka gammaddan abdii guddaan sirra qaba. Akka durii keessa gadee sin jeequu waadhuyyuu viiloogiin kuni waraabbiin isaa editingii isaa bareedaadha. Kanaan duraan mootu waraabbii maal ta'aa ture baay'ee keessatti mul'anne aan hojii biraarran ture waan ta'eef saniif viidiyoo kanatti akka gammaddan abdii guddaan sirra qaba. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin gahuutti deemnutti namoonni agamaa subscribe godhanii daawwachaa jirtan subscribe godhachuun barbaada. Yaada qabaattan koomentii barreessaa hiriyoota keessaniif sheerii godhaa. Viidiyoo kana laayik godhaa jechuu barbaada. Yeroo gaarii.